obsakeen dadhabe dhaabbiif fi qalbiin kee tolee bifaaf ifa laate hoo tanuurri irraa ifu urjiifa fakkaate hoo mudhiin kee leleephisaan asii achi laa'ama sumaaf akka daa'imaa garaan torba raafama anaaf ana kee malee akka yaanni naa achi anaaf obsasaabbadhu qalbii kee alaa galchi hogguu walafoo deemnee teennee waa waliin jennu hogguu miilli kee lamaan dabaree walii kennu akka waan bocaa harkaan tolee irraa keessi kee sifaana foffoolataa na to'ata deemsi kee si'iin dukkanaaf ifa halkanii guyyaa argaa odoo harkaasi qabuu harkaasi dhabaaf shakka dawaa fuula daawwitii kuullee ija kuulanii odoo lubbuullee kennee si'iif hin gaabbu'anii bareeda dhiiraa mitii dubartii kajeelchise rabbiin dursa siif kennee daraboo si caalchise watii ati uumamtu odoo naan gahee marii waa hundaan hin guutamtu sirraa hir'isee garii akka ofii barbaadutti boca achi si kaawwadha akka na qofaa taatutti tolcheetiin si daawwadha garuu uumaan uumuudhaaf gargaarsa namaan qabne odoo harkisaa sirriin gara kee kanaan dabne lootii akka leemmanii midhaaga qalbii hatu hogguu lafa laaftutti fakkaataa malee gatu wallaalee odoon ta'ini beekaati si caalchise si'iin namaraachuu fi roorroonatti baay'isee silaa dabalee uuma kumaatama siin qixaa eegammoo hin uuminii qileetami siin lixa akka waan shittoon jigee karaa ati deemtetti garaa hidhachuun dhibee iddoo ati geettetti risaaf cululleen dhiiraa narraa si butuu manna maan'ee namni hin beeknetti wajjiin baqachuu qabna jedhee odoo siif jecha diinu dhiira meeqatti tolfadhee guduunfadhee dhokfadhee si eegatti akka waan farsoo dhuguu si'iif gachiisuu dhabee anaa dhaabbadhee muguu narraa fudhachuu miti ijaanuu silaalanii dursee of dhabuu kiyya jiraa koo awwaalanii silaa kophee siif ta'a hogguu raftu baafatta akkan damma siin taane xuuxxeen na irraanfatta sabbata siif ta'u moo mudhii keetti naanna'ee jaayii morma kee marsu callee mormaa siif ta'ee akka sa'aatii harkatti hidheetiin sin daawwanne yookiin akka soorataa liqimsee sin waakkanne hangan qalbii koo hiitee miiteen nama deessitu maaliif qabattoo taatee hiitee nan jabeessitu akkummaan atuumamtee silaa obsanaan hirre fudhee siin baduu wayya dachiin minamaan jirre barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti horaa bulaa galatooma.